السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكملتن كبجمتوتا داوأتوتا تلفزيوني حملتن ودوكينا كان guyyaa har'aatiif qabanne kan biyya keessaa fi biyya alaa hangafoota isaanii dursuun isin dhageessifnaa oduu waliin an Amiin Shubbiseeti. Manni maree dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee hooggantoota mana marichaa kutaalee magaalattii irraa filatamaniif leenjii kenne. Godina Goofaatti qarshii miidhamtoota balaa sigiga lafaatiif walitti qabamee ture hatuudhaaf shakkamtoonni yaalaa turan to'annoo seeraa jala oolan. Safaricom Itiyoophiyaan bara baajataa 2024 doolaara Ameerikaa miiliyoona 300 fi miiliyoona 25 kasaaruu madaalliin ba'ee agarsiise. Lammiileen Falastiin waraana Israa'eliitiin du'an 67 fi 173 gahuu ministeerri fayyaa Gaazaa Hamaasiin durfamu beeksise. Majlisni magaalaa Finfinnee hooggantoota mana marichaa kutaalee magaalattiitti walitti filaman leenjise. Mana maree ol'aanoo dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee kutaalee magaalattii hunda irraa walitti kan qabamanii fi walitti qabaa kutaalee magaalattii ta'uudhaan kan filatamaniif leenjii ogummaa kenneera. Manni marichaa akkuma majlisoota Itiyoophiyaa keessa jiran hundaa yeroo ceehumsaa waggaa 3 erga xumuree booda dhuma bara 2017 irratti kan filannoo geggeeffamaa tureen hooggantoota isaa ummataan erga filatee booda amma bifa haaraan hojii eegalee jira. Pirezidaantiin mana maree ol'aanoo dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee Dr. Sheikh Sultaan Sheikh Amaan Eebba marii kana irratti argamuun hooggantoota kutaalee magaalattii irraa dhufaniif ergaa dabarsaniiru. እንደሚታወቀው የአዲስ አበባ ህዝበ ሙስሊም ይመራኛል ወደ ተሻለ ተቋማዊ ልህቀት ይወስደኛል ወደላቀ ሁለንተናዊ ከፍተኛ ያደርሰኛል ያላቸው አመራር መርጦ ስልጣን ካስረከበ አሁን 1 ወር ደፍነናል። አላህ አማናን በቁርጠኝነትና በብቃት የሚወጡ አመራር الله እንዲያደርገን እንለምነዋለን። የህዝበ ሙስሊሙ ፍላጎትን ለማርካት የመሪነት ሚና በሚገባ ለመወጣት ቁርጠኝነትና ብቁ መሆን ይጠይቃል። ስለሆነም ተነሳሽነት ማጎልበት ቁርጠኛ ብቁ መሆን አማራጭ የሌለው ጉዳይ ነው። እንደሚታወቀው ያለፉት የአዲስ አበባ እስልምና ጉዳይ ከፍተኛ ምክር ቤት ያለፉት 3 ዓመታት የሽግግር ጊዜ በመሆኑ ስህተቶችን በመቻቻል በትዕግስት መርህ ስናሳልፍ የነበርን ጊዜ ነው። አሁን ግን በእቅድ እንመራለን፣ ራሳችንን እናበቃለን፣ ሌሎችንም እናሰነጥላለን፣ ስራዎችንም እንከታተላለን፣ እንገመግማለን። Dr. Sheikh Sultan Sheikh Amaan Eebba ergaa isaanii keessatti ummata amaanaa nutti kenne tajaajiluudhaaf murannoo fi gahumsi barbaachisaa ta'uu eeraniiru. Itti dabaluunis namni amaanaa ofirraa qabu kamiyyuu qophummaan adeemuu irraa waloon hojjechuu fi wal dhagahuun akka dursuu akeekkachiisa kennan. Mana maree ol'aanoo dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinneetti barreessaa ol'aanaa kan ta'an Ustaaz Shahabuddin Sheikh Nuura hooggantoota majlisa kutaalee magaalattiitiif filatamaniif leenjii ogummaa kennaniiru. Qabxiin seensa yuunivarsiitii sagantaa sirreeffamaa yookaan rimeediyaalii ifoome. Barattoota bara 2017 qormaata bahiinsaa biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhatanii bahan gosoota barnootaa qoratamaniin 33 fi isaa ol kanneen galmeessan filannoo hundaan dhaabbilee dhuunfaa fi mootummaa sagantaa sirreeffamaa yookaan rimeediyaalii jedhamuudhaan waamamu irratti hirmaachuu akka danda'an himameera. Barattoonni dhaabbilee mootummaa keessatti sagantaa sirreeffamaa irratti hirmaatanis qabxiin isaanii kan ifoome yoo ta'u, haaluma kanaan saayinsii uumamaa fi saayinsii hawaasaa dhiiraaf qabxii 216, saayinsii uumamaa fi saayinsii hawaasaatiin dubaraaf ammoo qabxii 204 ta'uun mirkanaa'eera. Naannolee guddattootaa fi horsiisee bultootaaf jedhamanii adda bahanitti damee fi saala isaanii adda baafachuudhaan 198 warroonni galmeessisan sagantaa kanaan yookaan sagantaa rimeediyaalii jedhamu kanaan barnoota isaanii itti fufuu akka danda'an ministeerri barnoota Itiyoophiyaa beeksiseera. Godina Goofaatti qarshii miidhamtoota balaa sigiga lafaatiif walitti qabamee hatuudhaaf shakkamtoonni yaalaa turan to'annoo seeraa jala ooluun dhagahame.
naannoo kibba Itoophiyaa godina Goofaa aanaa Gezzee Goofaa ganda Keenchoo Shaachaa Gozdiitti gaafa adoolessa 15 bara 2016 balaa sigiga lafaa mudateen miidhamtootaaf qarshii miiliyoona 60 ol walitti qabamee kan ture yoo ta'u qarshii walitti qabame kana hatuudhaaf shakkamtoonni yaalaa turan jedhaman yeroo ammaa kana to'annoo seeraa jala ooluu kominikeeshiniin mootummaa godina Goofaa beeksise. Kominikeeshiniin godina Goofaa ibsa isaa fuula miidiyaa hawaasaa irratti maxxanseen guyyaan isaa fulbaanaa 27 bara 2018 balaa sigiga lafaa hamaa adoolessa 15 bara 2016 mudateen lubbuun namoota dhibbaan lakkaa'amanii akka darbe yaadachiise. Balaa mudate hordofuun mootummaan namoota balaa kanaan miidhaman akkasumas deeggarsa uummata biyya keessaa fi biyya alaa irraa sassaabame hordofee taatee balaa kanaa itti dhiheenyaan hordofaa akka ture beekamaadha jechuun dabaleera. haa ta'u malee deeggarsi hawaasaa biyya keessaa fi biyya alaa guutuu idil addunyaatiin namoota balaa kanaan miidhamaniif walitti qabamee kiisha keenya seenee badhaadhina hin mallee arganna jedhanii namoonni socho'aa turan gocha qaanii fi faallaa namoomaa ta'e kana raawwachuudhaaf osoo yaalaa jiranii harkaa fi harkatti qabamaniiru jalaas fashalaa'eera jechuun dubbatan. Hawaasa balaa kanaan miidhameef kan arjoomame qarshii Itoophiyaa miiliyoona 60 fi 200 fi 76 fi 383 shakkamtoonni kunneen lakkoofsa cheekii kanaan dura bahee fi amma haqame 42221123 fayyadamuudhaan hatuufaaf osoo yaalaa jiranii to'annoo seeraa jala oolaniiru jechuudhaan ibsi kominikeeshinii mootummaa godina Goofaa baasee beeksiseera. Akkasumas shakkamtoonni kunneen to'annoo jala oolfamuu isaanii ibsi walta'iinsa baankii daldala Itoophiyaa damee Finfinnee fi fuula miidiyaa kominikeeshinii godina Goofaa ibsa kana waloon beeksisaniiru. Naannoo kibba Itoophiyaa godina Goofaa aanaa Gezzee Goofaa ganda Keenchoo Shaachaa Gozzii jedhamu wiixata adoolessa 15 bara 2016 balaa roobaatiin sigigni lafaa kan mudatee fi lubbuun namoota 200 ol tahanii darbuun isaanii ni yaadatama. Safaricom Itoophiyaan bara baajataa 2024 doolaara Ameerikaa miiliyoona 300 fi miiliyoona 25 kasaaruu isaa beeksiseera. Safaricom Itoophiyaa bara baajataa 2024 doolaara Ameerikaa miiliyoona 300 fi miiliyoona 25 kan kasaare yoo ta'u kunis galii dhaabbatichi waggaatti argatu doolaara Ameerikaa miiliyoona 53.6 harka 6 oliin kan caalu ta'u madaalliin gabaa telekoomii Itoophiyaa beeksisee jira. Kisaaraan kunis sababa walgituu dhabuu caasaa fi dhaabbilee kan ibse yoo ta'u madaallichi kun Safaricom miidhuu eeree jira. Baasiin Safaricom hojii geggeessuudhaaf baasuu galii argatu daran kan caalu ta'uu kan gabaase madaallichi kun baasii kanneen akka ijaarsa neetworkii, kaffaltii qunnamtii, kaffaltii hayyamaa akkasumas kanneen biroo kan dabalatuu fi kisaaraan kun yoo akkanaan kan itti fufe ta'u dhaabbatichi gabaa keessaa bahuu akka malus akeekkachiiseera. Faallaa Safaricoomiin Itiyoo Telekoom bara baajataa wal fakkaatuun galii doolaara Ameerikaa miiliyoona 696 argachuu kaasuudhaan dambiilee fi caasaalee lafa jiran isa fayyaduu isaa madaalichi kun beeksiseera. Riiformii gatii hayyamaa dambiilee gatii waamicha sagalee fi waliif qoodinsa bu'uuraalee barbaachisanii yoo ta'u seektarri Itiyoo Telekoom investii yeroo dheeraadhaaf tursiisuu yookaan neetworkii madaalawaa uumuudhaaf ni rakkata jedhe madaalichi kun. Oduu biyya alaatiin lammiileen Filisxeem waraana Israa'eliin du'an 67,173 gahuu ministeerri fayyaa Hamaasiin durfamu beeksise. Waraanni Israa'elii fi Hamaas guutumaan guututti erga jalqabee guyyaa 732ffaa irra kan gahe yoo ta'u adeemsa kana keessatti jijjiiramni guddaan kan mul'atee fi lubbuun namoota 60,000 lakkaa'amanii kan bade akkasumas magaalonni Filisxeem kanneen qarqara galaanaa irratti duraan bareedina addaa qaban yeroo ammaa kana daaratti jijjiiramaniiru. Akka miidiyaan Anadooluu guyyaa 3 dura gabaasetti Israa'el boombii toonii 100,000 yookaan kiiloogiraama miiliyoona 10 ol Gaazaa irratti kan darbattee fi sababuma kanaan ammoo walumaa galatti maatiiwwan 2,200 ol lubbuu isaanii dhabuun mirkanaa'ee jira. Akka qorannoon saatalaayitii geggeeffame agarsiisutti bu'uuraaleen misoomaa guutumaan guututti kan barbadaa'an yoo ta'u magaalaa Gaazaa qofa keessatti daandiin kiiloomeetira 1,990 guutumaan guututti akka barbadaa'e yoo ibsu 1,440 kan ta'u ammoo walakkaa oliin barbadaa'uu isaa ifa godheera. Marii yeroo garagaraatti geggeeffamus osoo hin milkaa'in kan hafuufi torbaan osoo hin guutin dhukaasni irra deebi'ee kan eegaluudha. Kunis kan ta'eef mariin godhamuu fi murteeffamus qaama tokko kan giddugaleessa godhate yoo ta'u Israa'el Hamaasiin alatti qaamolee hidhatanii fi kanneen hin hidhanne kanneen akka Hizbollaa, Huutii Yamanii fi jiraattota Siiriyaa yeroo garagaraatti daangaa ceehuun kan haleeluun beekamtuudha. Akka ragaan ministeera fayyaa Filisxiim walumaa galatti beeksisetti
turtii guyyoota 732 kana keessatti lammiileen Falastiin 67 fi 173 waraana Israa'eliin kan ajjeefaman yoo ta'u isaan keessaa 20,000 fi 179 kan ta'an daa'imman umriin isaanii reefuu waggaa 5 gadii ta'uu mirkaneesseera. Kana malees lammiileen 9,000 fi 500 ta'an hanga guyyaa har'aatti reeffi yookaan janaazni isaanii kan hin argamne yoo ta'u kanneen 100,000 fi 60 ol ta'an ammoo qaamaan miidhamtoota ta'uun galmaa'aniiru. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Hamilton oduun kenna kan guyyaa har'aatiif qabanne kan hanga ammaatti daawwattanidha. Sagantaaleen televezyiinii Hamilton kan biroo itti fufuu daawwadha.